رمضان شهر الرحمة شهر الغفران. رمضان شهر التوبة شهر القرآن. رمضان شهر الرحمة شهر الغفران. رمضان شهر التوبة شهر القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو هركفون المان ورموك قارف قاقالي وكم جرتنتي نجيني ربي سوجين حاتا وسنين جرا akkasuma akkuma hundi kennaa beeynu akkuma social media irratti illee argaa jirru rakkoolee ilmaan Oromoo kan mana hidhaa keessa jiranii walumaa galatti rakkoo ummata keenyaa jechuudha. Mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti argamanii hin dalaganne jedhanii biyya isaanii irraa baanii jiru keenya jijjiirra maatii keenya jijjiirra jedhanii rakkoo kanaaf saaxilaman Rabbiin furmaata isaanuu haa godhu. Rabbiin isaanii haalaafisu Rabbiin karaa kana haabanu hunduma kennaa carraan kun nu eeggataa jira jechuudha. Nu lammii biyya namaa keessa jiru Rabbiin nu hundumaafuu haalaafisu Rabbiin karaa kanallee banee isaanillee Rabbi nagaan nu haa galchuu gara biyya wanni akka biyya ofii hin jiru jechuudha. Rakkatanillee biyyuma ofiitiin tolanii garuu namni jireenya jijjiirannaa maatii jijjiirraa jedhee biyyaa baha malee hin rakkanna jedhee biyyaan deemu jechuudha. Gaafa deemu haa ta'uuti namni immoo eega deemuun hin oolle biyya namaa kana rakkoo hedduun nama mudata. Karaa kanatti hedduu miidhamaas ganii ammas akkatti mana hidhaa keessatti hogguu miidhaman hedduu tokko namatti dhagahama jechuudha. Rabbummaan haalaafisu maraafuu waan Rabbiin taasise malee wanni tokkollee wanni tahaa hin jirtu. Rabbiin haalaafisu kakadhatanillee isuma akkasuma warroonni sagalee taafii jirtanillee ammallee sagalee ta'uu fi ittuma fufa warroonni social media gugurdaa qabdanii iyya dabarsaa iyya lammiitu kuni lammiin keenya kun akkuma argaa jirtanitti akkatti miidhamee kun dhukkubsatee kun madaahee kun lubbuu isaa dhabaa jiruun itti hadhaa'ee uf jibbee namni keenya lubbuu ofii balleessaa jira iyya dabarsaa